Ol biqile, ol biqilte sun torba qabdi. Torban sun ammoo takkittiin 100 of keessaa qabdi. 700 jechuudha. Sanuu Rabbiin hanga ofii fedhe guddisaaf jedhan. Kana waan Quraana keessatti dubbate. Wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliim. Rabbiin keenya abbaa fedheef kanaa olillee dachaa godheeti galata galchaafi jedhan waan namni kennate karaa Rabbii keessatti. Kanaafuu wanni amma har'a kennattan kun waan safaadhaa isinitti hin fakkaatin obboleeyyan kiyya. Waan guddaadha. Waan guddaa kana insha Allah gamtaadhaan irratti hirmaannee akkasuma wajjin namtichi sadaqaa yeroo hunda kennaa kennatu warra Rabbiin Qur'aana keessatti muhsiniina warra tola ooltotaa jee yaamerraa yaamama jedhan. Waa hedduu of keessaa qabdi. Alladhiina yuhibbuhumullahu jalla jalaaluhu warra Rabbiin isaan jaalatu. Namni sadaqaa kennatu akka nama firee takka facaasee 100 700 argateeti jenne karaa biraatiin achii olillee ni argata jenne. Karaa biraatiin ammallee muhsiniina irraa jaama warra tola ooltotaa irraa jaama. Rabbiin ammoo wallaahu yuhibbul muhsiniin maal jaa? Alladhiina yunfiquuna fi sarraa'i waddarraa isaanawwan kennatan yeroo gartee bal'inaallee. Sadaqaa jechuun waan yeroo gartee sitti tolte qofa kennattu miti. Yeroo si dhiphoollee xiqqashuma qabdu irraa kennachuudha qabdaa jechuudha. Sadarkaa guddaa sii qabdi waan ta'eef jecha. Waddarraa fi sarraa yeroo bal'inaa keessa warri kennatan. Waddarraa yeroo cinqii keessa illee yeroo dhiphinaallee warri kennatan. Walkaazimiina al-ghayza wal-caafiina anin naas. Warri ammallee aara namarraa liqimsan. Hogguu namni waan si aarsu ibidda takka si as darbe laal. Woota Rabbii irra guddoodhaa jetteeti irra kuttaaf laal. Walkaazimiina al-ghayza. Warra aara liqimsuu danda'u hin jiru ammoo nu keessa akkasiisa. Na belbeli namni hundinuu anarraa takka. Yoo tokko namaan jaan lamaaf sadi jedhanii deebisee nama san mo'achuu barbaada waan ta'eef shayxaana duubaan jira. Walkaazimiina al-ghayza warra gartee aara kana gartee gad liqimsuu dandahan. Walcaafiina anin naasi warra namaaf irra dabruu dandahan. Wallaahu yuhibbul muhsiniin Rabbiin warra gartee tola ooltota warri sun warri amma yaamne kun nama gartee horii isaa yeroo bal'ootiif yeroo dhiphoollee kennatu takka. Nama hogguu namni waan aarsa ibidda si qabsiisee akkana corarraa ibiddi si belbelu si darbe. A'uudhu billaahi jettee qaqqabdee ta Rabbiitiif ta obbolummaa caalchistee bira kutte. Lama. Wal'aafiina anin naasi nama hamtuu si dalage tokko ammallee kan irra dabruufii dandeessu yoo taate sadiimi nama sadeen kana wallaahu yuhibbul muhsiniin warra muhsintoota irraa jaamaa jee. Warra waa kennatu, warra haala liqimsu, warra irra namaa dabru, warra tola ooltotaa irraa Rabbi warra tola ooltotaa hin jaalata jee. Yoo Rabbiin dachiif samii si jaalatu maaluma si hafe yaa aboo. Namni bar nama takka dubartii takka hin jaalatamu dachii tana itti dhiphata. Ufuun beeytu dhalammaan takka yoo si jaalatte ufuun beeytu bar. Akka mootiitti if laalta jechuudha. Garuu ammoo khaaliqa samaawaati wal ardi ka dachiif samii uume yoo si jaalate hoo maal hayyaa? Irraa mataa dubbii ta'e jechuudha obboleeyyan keenya. ومن أسرار الصدقة عباد الله iccitii karaa Rabbii keessa kennachuun qabdu keessaa guddoon annahaa sababu lilbarakati wannamaa'i walkhalaf. Isiin tuni sababa taatii jaan mikniyaata taatii jaan maaliif ati guddachuu barakaan horii kee keessa jiraachuu bakka sii bu'uu horiin kee wal dhaluu keessatti iddoo guddaa qaba jaan subhaanallah. Namtichummaan kennaa kennatu kakasaare tokko hin jiru naa qabaa qaba. Namni waan qabne eenyu yoo jettanii gaafattan nama karaa Rabbii keessatti waan kennan. Namni waan qabu guddaan eenyu jettanii yoo gartee gaafattan nama karaa Rabbii keessatti yeroo hunda waa qabu waa qaba. Waa kennatu waa qaba. Rasuulli guyyaa tokko alayhi salaatu wassalaam maal jedhan seetan sahaabotaan mee isin keessaa eenyutu waan dalagu kana horii dhaalaa isaa godhuu barbaadaa jedhanii. Horii dhaalaa isaa godhuu eenyu barbaadaa eenyu jaalata jedhanii. Qabeenya kee kana qabeenya amma qabdu kana ka dhaalaa keetii nama si dhaaluu akka ta'u eenyu jaalata jedhanii lakka aboo eenyuma feenaa jedhanii akkasii mi'ee erga akkas taate ما أنفقتم وما ادخرتم للآخرة فهو لكم جانجيتو. واني سن الخايتن واني سن خلا ربي كيسك خنتن. Wanni isin karaa Rabbii keessa kennattan teessanii ol kaayattanii jirtanii. Wanni ammoo duniyaarra isin dura fuuldura jiru teessanii miti ka dhaalaa keessaniiti jedhan jechuudha. Maaliif namichi lubbuun harka Rabbii keessa jirti bar. 2 daqiiqaa 2 ta'uu kaleessa nagarreessine. 2 ka maali teettiin maal jedhan sila afaan Arabaatitti 10 saaniyaa jedhaniin, sakandii 10 jechuudha. Xayyaarri biyya Hindiidhaa nama 242 kan ofirraa qabu. Oluma ka'uufi. Hundaa jechuun tokko ni jaa: "اللهم أعط منفقا خلفا." Yaa Rabbii kiyya, du'aa isii godha bar maleykaan لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Warra waan Rabbi itti ajaje hin dinne. Rabbi illee waan isaan itti kadhatan san hin diduufi beekaa gaasin. Awliyaa jechuun akkasii bar, nama Rabbii bule, ka Rabbii wal quba qabu jechuudha. Nama sirrii Rabbitti hasaabatu. Maal jedhan? Yaa Rabbi kiyya, warra waa kennu kenni. Ka waan kennine ammoo badii waan horii isaa harkaa balleessu itti gadhiisi jedhan. Akkasi du'aayii godhanii jedhan. والصدقة أيضا سبب من أسباب مغفرة الذنوب. Sadaqaa heddummeessuun dilii dalaynu keessatti nurraa haqu irratti shoora guddaa taphatti jedhan ammallee sadaqaan. فقد روى الترمذي بسند صحيح عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. كعب بن عجرة روى فمه maal jee؟ Rasuulli naan jedhanii jee: الصلاة برهان، salaanni gartee faajjiidha. والصوم جنة حصينة، soommanni ammoo waan ta'edha naan jedhanii jee. والصدقة، kennaan ati kennattu tun ammoo تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، ibidda gartee dhaamsi, dilii dhaamsitii jaan jee Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sadaqaan akkuma gartee wayita bishaan ibiddatti naqan ibidda dhaamsanitti. Sadaqa waa kennachuu hagam takka itti gammanna obboleessoo bara osoo qabaannee kennanneemu. Wallaahi nuti wanni agas na gammachiisu hin jiru. Osoo Rabbi na gadhiisee itti gadhiiseemu, osuma namni quba hin qabne osoo itti gadhiise hedduu takka na gammachiisa obboleeyyan keenya. Yeroo hundaa'uu wanni nuti kennannu karaa Rabbii keessatti fuula Rabbii barbaachaan ta'uu qaba. ثم اعلم أخي المسلم، beeki obboleessa kiyya، أنك إذا أنفقت على أهلك بنية ابتغاء الأجر من الله سبحانه. Kennaa kennattu, kennaa hogguu jennu addaan warri asii asirraa faamilii keessaniif baasii baaftanii ergitanilleen kennaa tana keessa jirti, yoo niyyaan kee bareeda ta'e, yoo niyyaan kee qulqulluu ta'e, Rabbiif jecha ka gootu taate, Rabbi biratti sanirraallee ni harkattaa jechuudha. كتب ذلك لك صدقة، yoo warra keetillee ka gargaartu taate sadaqaat sii barrooyti, itti jabaadhu. روى البخاري ومسلم عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اذا انفق المسلم نفقه على اهله وهو يحتسبها كانت له صدقه. Namni tokko إذا أنفق المسلم نفقة، namni islaamaa tokko baasii warra ofii tiif yoo baase, mashruufa jechuudha. Mashruufni silaa dirqamaami. Mashruufa yoo ka baasu taate, yoo san gartee Rabbiin fuula Rabbiitiin barbaaduuf ka dalagu taate, sadaqaa isaaf taatee Rabbi biratti isaa barrooyti jedhan. ومن أسرار الصدقة، أما اللي إتي صدقان قبض خيسا، أنك إذا فرجت بها عن مسلم كربة، waan kennattu kana keessatti cinqii obboleessi kee keessa jiru, sadaqaa ati kennattu sani yoo ka keessaa baasu taate, cinqii inni keessa jiru، فرج الله عنك من كرب الدنيا والآخرة، cinqii duniyaaf aakhiraadhaa Rabbii sirraa baasaaya. Hatta cinqii guyyaa qiyaamaa illee Rabbiin sirraa baasa jedhan jechu سبحانه وتعالى. ومن الأمور التي لا يعلمها الكثيرون، أمري هدو نمني خينيا بين خيسا تكامو، أن صاحب الدين له بكل يوم صدقة مثله. Namni gartee liqaa namaa liqeessee horii obboleessa keetiin gargaartee, obboleessi kee sun hanga sii deebisutti sadaqaa sii taati jedhan, yoo niyyaan kee tolu hin cinqituun, yoo cinquu baatte obboleessa keellee gargaaruun sadaqaa horii kenniteefi. Horii liqeessitee fi hanga inni waa argatee si deebisutti obsaan eeggachuufiin sadaqaadha obboleeyyan kiyya. Kunillee sadaqaa guddoodha. Obboleessa kee ka waan qabneef ammoo amata dheeraallee eeggattee fi suutatti horii kee irraa fudhachuulleen yoo obsitee akkas godhuu dandeessu taate sadaqaa. Karaa Rabbii keessatti gartee waa kennachuudha. Saniifuu obboleeyyan kiyya, waan karaa Rabbii keessatti kennannu kana itti haa jabaannu. Sadaqaa jechuun ammasis guyyaa qiyaamaadhaa gaafa gartee gaaddisni tokkollee nu hin jirre, almar'u taata dhilli sadaqati. Maashaallah, namni keenya galchumatti jira. Nutu itti haajama waan sanitti. Silaa wanni osoo suutallee nu galchitanillee numa taate. Waan Rabbiitii fagoo hin deemtu, garuu ammaan ammoo namtichi galgalaa ganama maammee irraa hubachuu hin dandeessan. Maammee keenya asii nu biraa deemee Kanaadaa jiru jechuudha. Abdul Aziz irraa hubachuu hin dandeessan. Namichi ganamaa galgala nama biraatittiin isinirraa gurguraa, gatiillee kan isin naa kennitanii ol ittiin argadhee naa kennaadhaa jedhee nu cinqu jira jechuudha. Saniifuu horii kana atattamaa waliin qabachuudha qabna. Dubbii tana itti seenuudha qabna. Keessaa baanee waan gama biraa tarkaanfachuudha qabna jechuudha. Horii if qabdan san, waan Rabbiif if qabdan nu galchaa. Isinii miti ishee warri masgida bitu jiru. Warri Ameerikaa nu bitu jira. Warri Ameerikaa jiru nu bitu jira. Akkam? Lakki, namicha wajji wal beekan. Nu caalaa afaan walii galanii duraanillee isaan bira tureeni. Akkaawuntii namichaattu jara bira jira malee numa bitachuu jira warra Ameerikaatiin, inshaallah. Saniifuu inshaallahu ta'ala maallaqa san isinirra deemnee guurramoo shooppii nu ergitammee yaada kennadhaa, karaa kutubaallee ga'u jira. Connected. Mee akkamtu mala jettan? Maallaqa masjidaa san isinirra deemnee guurrannamoo nu ergitan? Miftah. Barakallahu fiik. Miftah keenya. Rabbi barakaa si haa godhu. Miftah, Rabbi barakaa si haa godhu. Guddoo Rabbi si haa kennu. Adii Rabbi seente guuttee adii Rabbi si haa guutu. Laaftumatti Rabbi yaada muraada kee si haa kennu. Yaada muraada kee akka ati niyyattee olitti Rabbi si haa ta'u. Biyya tana guddistee qubachuu barbaaddu, biyya biraatti deemuu feetu, yaada muraada kee siif beeka. Siif Rabbi waliif beeka, Rabbi yaada muraada kee si haa guutu. Rabbi waan ofii jaalatu si haa kennu. Allahu akbar. Isaalleen 2000 of nu qabee laalga, nama akkanaa fa'aa jira bara, nama guyyatti 300 fa'aa gurguree oolu 2000 kennu jira bara. Of nu qabee inni beeytanii mi isaa kana, isaan kun nurraa hafee hin beeku waa hunda keessatti. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Duraanuu Rabbiin nama bar imaana qabutu kennaa akkanaa kenna taa beeytanii isin. Imaana si kennachiisa, wanni qabeenyaa miti. Qabeenya tuultee qabaachuun kennaa nama kennachiisu. Tuultee nama kennachiistu, obboleeyyaa kiyya. Salaam wa rahmatullah. Akkuma isheen jedhee, namichi kun rakkoo fi waan jira hunda isatti himachuu ture. Saniin maammee asiitichi dawwaluun taatee jechuudha. Tasanii ala Rabbiif jecha if qabna. Waan qabnurraa kennanne. Waan qabnurraa kennanne san fardii waan nutti jirtuuf jecha maallaqa obboleeyyan kiyya namuu bakka jirtanii guyyaa 3 duratti akka nu galchitan kabajaan isin gaafanne. Rabbi rizqii isin haa kennu, ta qabdan keessa barakaa isin haa kaayu, namu wahuma qaburraa ol baase malee waan fuula durarraan kennan, wahuma qaburraa waa kennate. Haga san insha Allah warri qabdan hundi keessanuu nu galchaa jechuu barbaadeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma Shariif keenya, manguddoo teenya jajjaba nuti qabnu. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Saniifuu insha Allah harkaan qabdi obboleeyyan kiyya, nu furaa gaa, amma nu furaa. Guyyaa macarrashaa isinii na godha. Warri nu qabdan nu galchaa. Nuti warri koree masiidaallee kaasii qofaa miti, uummanni kafeettaa'uun illee ni jira. Irra hedduun isaanii nuu kennine. Waan sanillee yoo nuti hin dubbanne dubbiin akkasuma callistan. Irra deddeebi'ee guruppii teenya keessatti illee dubbadheen ture. Namni beela qabu tokko yoo distii ibiddara namni kaaye. Biraa ala gacicee hanga bilchaattee ol deemu jee eeguu qabu. Wayita ol deemu dhumuun mala wanti. Bilchaattee wayita ol deemu hin jirtu wanni. Saniifuu maal godhuu qaba? Jala taa'ee gajjee ibiddas afuufee jala bilcheessee hanga isiin bilchaattuu eeggatee nyaachuudha qaba namni beela qabu akkas. Nuti amma beela san qabnaa jechuun beela masgiida bitachuu qabna waan ta'eef jecha. Ta warra guruppii keessaa'uun illee callisuu hin qabnu. Dubbannee jara community achi jirtullee dubbisiifnee walitti haa qabannu obboleeyyan kiyya. Kanuun kennin illee as keessa yoo jiraattan nuu kennaan iyyadhaati. Inshallah. Muraadeen jee isin dura galuu qaba jaa isaan illee maali. Akkuma muraadeen jee guyyaa sadeen Shariif jee san keessatti maallaqa kana nuu guutaa nu walchaa Rabbi isin haa guutu. Rabbi isin haa guutu. Ni kan galchitan jechaa fi miti barama nuti itti haajamee cinqanne malee namni keenya irra hedduun osoo nuti kan hin jeeniin fidanii kennan. Baraka Rabbi isaanii haa godhu. Maleetu mana haftee dhufuullee hin dandeenye yoo qabaate gurguruu jirti. Irra dhaqnee fuudha warra dhufuu hin dandeenye nu dhaqee fuudhuu danda'a. Galtee isallee waan hin qabne jechuudha. Galtee isaan Baraka Rabbi isin haa kaa'u. Sagalchellee kennattanii bar du'aa illee goone wallaahi kennaa guddoo kennattan duuba. Warri keeftaa'uun gaafa nuti asii dhaqnee jenne hedduu takka sodaachuu turan. Sa'aatii illee deemte sodaachuu turan. Mee isin hagam takka lafaa qabdanii horiin gaafatamne kun horii guddaadha. Maallaqa hangana yoo qabne wal jennaan ni faa ofirraa keenya listii ni qabnaami itti achi erginee ilaalaa jenneen rifataniiti. Maallaqni already keenya 330,000 wayii nu ta'ee jira jechuudha alhamdulillah. Warri ganda kanaa qoftiinu wanni uf qabame hangas takka jechuudha. Wayita nuti sanitti ol darbinee rifatanii itti seenan jechuunuma hamilee guddoodha. Saniifuu mataa ol nu qabdanii Rabbi mataa keessan ol haa qabu. Addunyaa keessan keessa Rabbi barakaa haa qabu. Rabbi isinirraa haa qabu. Hijaaba ganda kanarraa goone boo. Rabbi gartee balaa dhuftu balaa maallaqa idaadhaa balaa maallaqa gamana qabaadhaa Rabbi jechuun nurraa haa qabu. Yaa Rabbi masjida kee ijaaruu jirra jaarree bitachuudhaaf tattaafachuu jirra balaa dhuftu jalaa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi balaa hunda jalaa yaa Rabbi nu baasi. Qabeenya keenya keessa yaa Rabbi barakaa nuu kaa'i. Qabeenya keenya keessa yaa Rabbi barakaa nuu kaa'i. Yaa Rabbi duniyaa akiraatiin yaa Rabbi nu tolchi. Yaa Rabbi kiyya nu tolchi. Yaa Rabbi warra anaaf jecha dalaydan je'ee galata dhaggalfamu yaa Rabbi nu taasisi. Dubbiin dalaguu qofaa miti as keessatti na argaallee yoo jiraatte hin taatu obboleeyyan kiyya. Ebaluu akkas godhe anillee akkas godhaallee hin taatu. Garuu ammoo khayriif nama takka jala dhawachuun nuu jirti beekaa. Hinaafi waa lama keessa baqqaatii jaani. Nama tokko quraana Rabbi kennee fi halkan ka'ee dhaabbatu akkamiin na caala jedhanii isa jala hordofuun hin jirti jedhani. Kaan ammoo nama Rabbiin horii itti kennee guddisee itti kenne ka horii san gamaa gamana facaasu akkamittiin akka isaatiif facaasaallee jettee hinaafuu qabda jedhan. Khayrii waan taate jecha godhe yookiin. Sa'aatiin deemu jirti khutbaa xiqqashoo takka goonaa homaa rakkinni hin jiru inshaallah jajjabaadhaadhaa waan kana galmaan nurraa gahaadhaa namni warri ijoollee malaawittis nu qabdu yoo jiraatte akka nu galchitu sheekni taa'iman itti hima. Namuu nu galcha inshaallah. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayya alal falah. Hayya alal falah.